nama washii tokko gaafate abbaan kiyya gaafaan ijoollee hedduudha miidhuu ture je arraan tana guddadhee gaa eegaaniif dandehe yooniin tolo isatti ooluu baadhe maaltu narra jira maaltu na gorsitan jedhe baleessa keenya qaawilmi keenya kun kana gaafate abbaa kee akkasitti duu si miidhasan araarama kadhuuf isaafu araarama kadhu rabbi araaramuuf jii rabbi kadhuuf miidhuu isaa san si miidhuu isaa san rabbi isaa galata galcha ati wanni sirratti jiru abbaa kiyyaan akkaan gaafa ijoollee kana na godhe jettee hamtuudhaaniin isaa galata galcha jechuun waan taati miti gankumaa hun taatu abbaan sababa argama keetiitti haadhaa fi abbaan tanaafuu tolatti ooli hanga inni sirraa jaalatutti tolatti ooli inumaa gammachiisuu qabaa gammachiisuu qabdaahu yaa abbaa kiyya du'aa'ii naa godh jettee arrasan irraanfattee waan inni gaafa ijoollummaa ati xiqqaasan si godhe san wanni sirraa barbaadamu irraanfatuu sirraa barbaadamu haadha abbaa galata isaanii galchan hanga fedhillee odoo dalaganii galatan galchan yoo isaan lamaan gabra ta'anii bitee isoo bilisoomse qofa sonuu guutuutti miti akka fakkiitti akkasi gaa'ii haadhaa fi abbaa kee tolatti ooli hin dogoggorin yaada sanillee if keessa deebi namoonni waan akkanaa kan abbootiin isaanii akkas isaan gootes waan kana abbaa fi haadhaaf galata galchinaan isinirraan bahin diinni islaamaa diinii bal'aa bara inumaa dhiifama godhuu qabanii fi dhiifama godhuu qaban yaa abbaa kiyyaanni dhiifama naa godhii tola sittin oollee akka abbaa ati naa taatetti huma asiin taane dhiifama naa godhi jechuu qabdaawu akka rabbiin isaa dhiifama godhu rabbi kadhachuu qaba akka rabbiin isaanii dhiifama godhu وقل رب ارحمها كما ربياني صغيرا جي سنلين إساني قلوباتا سي قلوبات تولت أولو برباچس تولت أولو سن عامي تركم واجب يجو وبالوالدين حسانا كامل دواسي على في أبا تولو ولنجن بس أكس ما شاء الله